yoo itti dhagahame OPDO qofatu hin taane bilisiginnaa warra olii irraayis balaa guddaatu dhufuu deemaa jedheen dubbadhee ture amma kanatti aansee sanatti hin deemuu deema. Kan OPDO kanuma jechuudha. Kana caalaa yeroo dheeraatti hin fudhannu akkan gowwoomfamneedha namni keenya ilaala. Iddoo kana jira dubbiin. Namni baay'een amma ajandaa godhataa jira waan kana. Ajandaan godhatinaa please. Abbaa Gadaa Oromoo ajjeesuu isaanii ofitti ragaa bahaa jiraachuun isaanii waan gaariidha. Kana qofa miti nama ajjeesan hunda ragaa ofitti haa baanu. Hacaalus akkatti ajjeesan ofirratti ragaa haa baanu. Kanatti hima. Hacaalus akka ajjeeftan ragaa ofirratti bahaa jedhaani. Obboleeyyan keenya manaa gafuudhanii ajjeesan hunda eenyu akka ajjeese ajaja eenyuutiin akka ajjeese tokko tokkoon gabbaanii nutti himan. Kan ajjeesanii Oromoo fuudhanii shaneetu ajjeese jedhanii Oromoo walitti deebisanii wal lolchiisuudhaaf carraaqaa turan sana hunda gadi bahanii konfeessaa godhan. Ofaa saaxilan. Yoo dhuguma xurii dhugaa of keessaa qabaatan jechuudha. Kana achi diraamaa isaaniitiin hin gowwoomfaminaa wala nyaattu kafeetti walaa gootu. Sobdi. Gaafa namichachi gaditti ka'ee tokkichumaan dhidhimti jirra kanaaf sobduudha jechuudha. Dhugaan seenaa waan fagoo deemu isinitti hin fakkaatin. Hojii keessanitti jabaadhaa hojii keessan hojjedhaa jira dhiisaa. Yaa abbaa gadaa kaleessaa ajjeesanii shaneetu ajjeese jedhanii torbaan lamaan sadan tokko dura olola isaanii baratan Hacaaluu irratti baran sana haaromsaa turanii sana waan gurraa qabnuuf jecha amma yeroo jirra akkas jettu ajandaa guddaa nuti fakkaachuu danda'a ta'a. No akkasii miti. Amma abbaa gadaa sana eenyu akka ajjeese ajaja eenyuutiin akka ajjeefaman gadi baasii dubbadhu jedhaanii nama akkas waan kana katabu. Abbaa gadoo abbootii gadaa karrayyuu kan ajjeese eenyu ajaja eenyu harka keessaa qaba OPDO keessaa kana wal haa saaxilan. Dhugumatti yoo xiqqoodhuma tokko dhiigni abbootii gadaa sun kan itti dhaga'amtu yoo taate jechuudha. Kun kana walumaa galatti garuu bilisiginnaan maalitti deemaarti maaltu achi keessaa koqaa jira kan jedhutti deebinaa jechuudha. Akkuma reefuu jenne lolli TPLF bilisiginnaa gidduutti deemaa jiru kun balaa gurguddaa fudhatee dhufuu deemaa jechuudha. Lolli kun kan salphaatti dhumatus isinitti hin fakkaatin. Lola waggoota dheeraadhaaf deemuu malu ta'uu danda'a. Shakkiin qabu. Maaliif jennaan fedhiin uummata Amaaraadhaa fedhii dhuma qabu miti. Xumuran qabu. Gaafa xiqqoo tokko injifannoo arganneen itti dhagahamte qabaan jiran danda'u. Hanga eessaatti deemuu qabna jedhu jechuudha. TPLFis immoo gowwaa miti laafaa miti of ittisuu danda'a. Uummata isaa hunda of faana hiriirfatee jira guutuutti. Kanaafuu yeroo Amaarri akkas godhatu kana jarris deebii kennanuu qabu jechuudha. Amma maaltu ta'e bilisiginnaa keessatti? Lola TPLF irratti goonu keessatti eessa geenye dhaabbachuu qabna kan jedhu irratti waliin ta'amne. Qabxiin jara wal qabsiisee jiru guddaan isa kana jechuudha. Amaarri maal jedhaa jira? Tigraayin seennee cabsinee jarri kun akka lamuu lafaa hin kaanetti dhidhimsinee uummata Tigraay abdii kutachiifnee harka kennachiisuu qabna. Hidhannoo isaa hiikkatee akka harka kennatu warri yakka keessatti qooda beekamaa qabummoo akka qabamee seeratti dhihaatu goona. Ejjennoon jedhu jabaadha Amaara keessatti. Ejjennoo fudhatama qabu cimaadha. Gara kaaniin immoo warri bilisiginnaa gara gadii kun ammoo lakkii kana hunda deemuun suni ammoo ammas gatii nu kaffalchiisaa TPLF jabduudha gaafa dhaqnee seenne addunyaan kunis kunoo nutti kaateetti kanaafuu bitaan mirga laallachaa deemuu qabnaa warra jedhu warra abshaalatu immoo jira jechuudha. Abshaala jirri kun hamoo beeka Amaara sana wayya. Amaarri gagamaadha. Akkuma jirutti giggimmi jenneeti itti seennee rukunnee cafaqnee sana booda harka kennachiifnee warra holqatti galee funaannee akkana goona akkasumatti deemaa jiran jechuudha. Kun TPLFif cidha. Cidha. Gammachuu guddaadha isaaniif sababni isaa maalinnaan diroonittiin dhaabbachuuf deemti. Waa'een taphni diroonii kaartaan dirooniidhaan taphatamee amma wanni jedhame kun hundi arguuf teessanii yeroo murtaa'e booda qormaata hamaa
isaan naquu deemaa jira jechuudha. Sanitti dhufuu dandeenya yeroo biraa. Amma tapha warra Amaaraatii fi warra federaalaa mootummaa federaalaa jedhamu kanaa fi warra naannoo Amaaraa. Egaa amma garaagarummaa qabaataniitiin itti beekaa. Ilaalchumaan xiqqoo slightly wal dhaban malee waan biraa adda addummaa qabaatanii miti. Akkaataatti Oromoo lafarratti qabnee ofii ol baana jedhu sanarratti tootaalii waliigaltee guddaa warra qabudha. Dhimma mirga abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qabu. Mirgoota Oromoon gaafataa dhufee as ga'u cafaqanii ukkaamsanii bulchuu irratti waan takka garaagarummaa warra qabu miti. Garuu garaagarummaan isaan amma horatan maanni raadikaal taanetti deemuu qabna. Fiinxaaleeyyii taanetti deemnee cafaquu qabna warra jedhuufi noo akkasii miti sun gowwummaadha. Akkasitti mo'annu jara kana akkitti mo'annu itti fakkeessaa garaa laafina waan qabnuuf fakkeessaati suutumaan kokkofalchiisaa liqimsinaa warra jedhu gidduutti garaagarummaa jiru. Amma Abiyyifaan garee kamii yoo jenne garee warra kokkolfisiisaa liqimsinaa jedhu kana jechuudha. Warri naannoo Amaaraa warra akka Abin mataan seetu bakka lamatti waan bahaa jirtu fakkaatti. Gariin warri aangoodhaan aangoo akka sukkaaraatti dhandhamte gidduu kanaa tokko yeroo darbee suni Abiyyi wajjiniin ilaalcha tokko qabachuudhaaf waan of rakkisaaran fakkaatu hammam akka deeman hin beeknu. Even Izeemaan mataan seetu warra mata jabeeyyii sana wajjiniin deemnee TPLFin dhabamsiifnu malee hanga dhumaatti dhabamsiifnu malee warra jedhu sana jechuudha. Ibsa jarri baasan tokko laalaan ture kaleessa. Ibsi jarri baasan maal jedhaa? የሀገርን ሉዓላዊነት ለማስጠበቅ ጽኑ አቋም መያዝ አለብን። ሉዓላዊነትን ኩማን ቤካ ትግራይቱ ኢትዮጵያ አከፈቶ ጠይፍቱ ተኮቶ በተማፍቲ ሮማ ናሊፍና ኩምኒ ሞቱማ ፌደራላት ትግራይ ኬስ ሴና ጅሩ እንጅሩ ኩምኒ ጫሳን ሲያሳ ሞቱማዳ ትግራይ ኬስ እንጅሩ ትግራይ is de facto autonomous region በቃ ዋን ኦፍ ደንዴስ ጅርቱ ተኮታቴት ጅሩ ከነየማ itti seennee waraanni kun seenuu qabaaf seenuun qabuudatti torbaanti kana keessa wal qabdee guddaatu ture jechuudha gidduu isaanii. Waraanni kun Tigraay seenee loluu qaba. Holqatti deebisuu qaba jara kana holqattuu dhaqee qabee barbaadee dhabamsiisuu qaba. Warra jedhaa ture kaabaa warra naannoo Amaaraa fi even bilisiginnaa wajjinii warra mootummaa qabatee jiru abin Izeemaa dabalatee jarri kun raadikaalii itti deemuu qabna warra jedhu jechuudha. Finxaaleeyyiidha. Warri kaan immoo maal jedhaa? Ammatti waraanni kun daangaa sanarra dhaabbachuu qaba. Itti seenuu hin qabu. Yoo itti seenne chaalenjii baay'ee nu mudata. Jarri achi as nu lolti. Lammaffaa immoo warri addunyaa kunis immoo gama jiraa jirti waan ta'eef kanarratti balaa guddaan nutti dhufaa. Waraanni keenya daangaadhuma kanarraa dhaabbatu jedhameeti. Waraanni amma eessa jira jechuudha? Daangaa Tigraay otoo hin seenne daangaarra dhaabamee jira jechuudha. Achirra qubsiifamee jira. Kun hagam maal agarsiisa yoo jennee hinseennaaf hinseennuu irratti kokkee wal qabanii jiran jechuudha bilisiginnaa. TPLF immoo achi teessee jetteetti kolfaa jirti. Sababni isaa maanni waan abdatamu guddaa qaban jirri. Ammas dhiibbaan alaa deebi'ee dhufaa jira. Dhiibbaan faranjii deebi'ee dhufaa jira ammas jechuudha. Xiqqoo gab jedhee ture. Akkitti deebi'ee dhufaaru maalinni TPLF lafa Amaaraaf lafa Affaar qabatanii turan gadhiisanii ganda isaaniitti deebi'aniif nagaa barbaannaa jedhan jechuudha. Tapha ajaa'ibaa taphatan jirri kun beeka. Kaardii ajaa'ibaatiin taphatan. Odoo beekanuu tololanii dhiibanii dhufuu danda'anuuti warra Ameerikaa dhorkinaan ol deebi'anii beekaa kan. Diroonii kana immoo tarkii dhaabsisuudhaaf dhiibbaa guddaa godhamaa jira gama Westiitiin. Kanaafuu kana booda dirooniidhaan akka barbaadan loluun hin danda'amu mootummaa Abiy Ahmediif. Antaayii diroon kan ta'an teknooloojiin haaraan adda addaa kun Tigraayiif kennamuu danda'u ta'a. Gaafa sana dirooniin kun waan akka faayidaa hin qabaattu jechuudha. Hamma lolli kun kan inni sagalee amma naga'u argate tokko dirooniidha malee waan biraati miti. Humna jiraa beekamaadha. Humna dadhabaadha humni bilisiginnaan qabdu guyyaa 10 waan akkasii leenjisanii qotee bulaa ijoollee waan akka quba hin qabne waraanatti naqanii ficcisiisaa dhufanii malee waan addaa qabaatanii miti jechuudha. Kanaafuu
Amma maaltu ta'uu deemaa jechuudha. TPLF yoo dhaqanii ganda isheetti dhiibanii ammas rakkoo kan ittiin gahan ta'e ummanni Tigraay kana daran duukaa hiriira jechuudha jira wajjin. Maaliif jennaan gaaffii jiraachuu yookiin dhabamuuti kaa ganda keetti sitti dhufe bar dinni. Ganda keetti yoo sitti dhufe akkas ta'a jechuudha. Yookiin hin duutaa yookiin hin jiraatta filannoo lama qofa sii dhiyaataa jechuudha. Filannoo lama qofa dhiyeessuufi barbaade amma warra Amaaraa kun. Kanaaf amma jarri abshaalli maal godhaa jirti? Daangaa kanarra dhaabneeti maree siyaasaa geggeessinaa jira. Maree irrattis ammas wal qabanii jiran. Maaliif? Mareen araaraa yookiin mareen biyyoolessaa jedhamu kun TPLFin sammachuu qabaa kan jedhu irratti yaada jiru sana warra Amaaraa tootaalii hin fudhatu. Hin fudhanne hin didan jechuudha. Warri yaada giddu galeessaa qabaachuu of fakkeessu warri tapha kana akkanatti fixuu dandeenya aangoo keenyatti dhufa booda yoo akkanaan xumuruu baanne warri jedhu TPLF wajjinis araaramuu dandeenya kan jedhu qaban. Baasanii garuu hin dubbatan sodaatu. Amaara sodaatu. Warra Amaaraa immoo TPLF wajjin araara wanti jedhamu hin jiru waan jalqabne xumuruu qabnaa jedhaa jirani. Lola kana jalqabne xumuruu qabna. Dhabamsiisuu qabna TPLFin. Uummanni Tigraayis yoo duukaa dhaabbate xaraguu qabna kan jedhudha yaadni isaanii jechuudha. Amma yaadni kun nu fageessee deemsisuu hin danda'udha. Abiyyi Ahmad amma maalitti jira? Barcuma kootti dhufa dubbiin kun kan jedhurraa kan ka'e tapha kana bifa kanaan xumuruutu ana umrii na dheeressa aangoo irratti jedhee waan yaaduuf tapha warra Amaaraa kana tooftaadhaan ifatti ba'ees diduun rakkisaadha. Balaatti dhufu beeka. Jara malee waan qabu ka. Nama duukaa dhaabbateef Oromoo keessaa hin qabu. Harcaatota warra maallaqaa fi aangoodhaaf waan adda addaatiin gowwoomfamanii harka dhaanuuf yoo ta'e malee uummata irra hedduun sirna kana akka hin fudhatin Oromoo keessaa beekamaadha. Waa takka waan haalamuu miti. Warra dantaadhaan qabameef warra waa tokko hubannoo gahaallee hin qabne yookiin gandummaadhaan faaga gowwoomfame kana jara akkasiiti jechuudha. Kanaafuu kana beeka Abiy hundee gahaa akka hin qabne beeka. Hundeen isaa yeroo ammaa kanatti Amaara jechuudha. Amaarri dhimma kanaan itti dheekkamnaan umriin isaa dheerachuu hin danda'u. Amma qabaa guddaa keessa jira namichi. Yoo dhiibbaa alaa ofirraa qabuuf jecha TPLF wajjin amma tokkotti fakkeessaaf araaramuu qabna jedhe Amaarras hin kokkeessa qabaa jira. Barcuma isaa dhiitee cabsuudhaaf dhihoodha jechuudha yeroo hundumaa. Jara kana gammachiisuutti dhiibbaa gama sanaan dhufaa jirutu balaadha. Lamaanuu jalaa garuu hafaan jiru. Agartee gaafa saba kee gante gaafa hirkoo jabaa of jalaa dhabde akkanatti gidduutti diinni gamaa gamanaa si nyaata jechuudha. Amma Abiy lafatti baqatuu qabu. Amaara gammachiisuu qaba jaallatee jibbe. Amaara gammachiisuutti immoo dhaqee maanoo tuqaa jira waan ta'eef sun immoo akka nammas aangoo isaa jalaa si nyaachisuu danda'u beeka waan ta'eef amma maaltu deemuu deema kana booda jechuudha. Amaara wajjiniin marii amma jedhamu kuni marii isa TPLF fi ABO fa'aa dabalatu waraana keenya fa'aa dabalatu ton taane marii biyyoolessaa akkuma Redwaan Hussein jedhe sana jechuudha. Guddaayuu shaneennaa juuntaan የሚመለከት አይደለም akkuma inni jedhe sana jechuudha. Keessoo isaaniitti mari'achuu barbaada haran amma. Look lola guddaatu deemaa bar biltsiginnaa keessatti gadi ba'an hin dubbanne malee. Akkuma reefuu jenne OPDO keessatti waan deemaa argineerra. Mootummaa federaalaa jedhamu sanaa fi warra finxaaleeyyii Amaaraa gidduuttis lola deemaa jiru kunoo argaa jirra jechuudha. Gadi bahamee dhoohee gadi hin baane bakka tokko tokkoon xixxiixee bahara malee irra guddaan isaa dhoohee hin baane. Dhoohee bahee lafa sochoosa ture. Maaliif dhoosanii baasuu dhiisan diina baay'ee qabu. TPLF gama sanaan jira. Qabsoon Oromoo gamanaan jira. Kana keessatti yoo cabne lafaan kaanu nurra jetu jedhanii waan sodaataniif amma dhoohuu gahaa nutti bokkokaniitti qabatanii deemaa jiran jechuudha. Kun garuu fagoo hin deemu. So amma rakkoon Abiy Ahmad guddaa keessa seenee jiru maanni Amaara gammachiisuutti faranjiin mataa dhooftee buqqifuudhaaf dhiyaattee jirti. Tigraay wajjin araaramtu taanaan jedhanii itti haal duree kaa'anii jiran jechuudha. Jara kanaaf immoo tole jechuutti Amaarras hin kokkee isaa qabatee jira. Kana keessatti deemaa jira. Bilisiginnaa keessatti amma kanatu ta'aa jira jechuudha. No, Amaarri maal gaafachaa jira? Gaaffiin isaa guddaan tokko immoo naannoo Amaaraa keessatti lola deeme kanaan kasaaraa yoo xiqqaate birrii biiliyoona 300
sorry biliyoona 280 ta'u kasaarree jirra kana mootummaan federaalaa nu hadhaadhiyyuu qaba yookiin immoo beenyaa nu kaffaluu qaba jedhaniiru akka naannoo Amaaraatti jechuudha. Kunis qoosaan seenaa dubbiin kun eessatti akka dhufaa jiru beekamaadha. Kanas dubbadheen ture amma dura. Irra deebi'uudhaaf tokkoffaa naannoon Amaaraa maal godhe beektu tooftaa jirri godhan saamichaaf qopheessuudhaaf. Galii baajeta mootummaa irraa kennamu waan hojii siviil sarvaantiidhaaf mindaa ta'e waan adda addaatii kaffalamu hunda gara adda waraanaatti deebifneerra jedhanii erga labsanii amma gara ji'a tokkootiif akkas deemaa natti fakkaata. Maaliif ta'e yoo jenne maallaqa waraana kanatti baafne hangana waan ta'eef kana mootummaan federaalaa jaallatee tun taane dirqiitti bakka nuu buusuu qaba kan jedhutti deemaa jiran jechuudha. Lafa TPLF qabatee jiru sana keessatti barbadaa'insi gahee birri biliyoona 280 jechuun qoosaa miti jechuudha. Kana eenyu kaffala gaamma gaaffii? Kana eenyu akka kaffaluuf gaafataa jiranidha gaaffiin guddaan. Oromiyaadhaaf Dabuubiidha jechuudha. Jaruma kana gaa warri keessattuu Oromiyaadha. Warri foreign nagada biyya alaa kana waan biyya keessaa bahee gurguramu kana qabu dureessa jedhamu Oromiyaadha. Buna gurgurama, loon toofamee alatti bahee gurgurama, gogaa loonii kal'oo kun gabaa alaatti bahee gurgurama, midhaan adda addaa, midhaan zayitaa waan adda addaa gabaa alaatti bahee kan gurguramu Oromiyaa irraayi. Albuun adda addaa biyya alaatti ergamee maqaa Itoophiyaatiin kan gurguramu Oromiyaa irraayi. Jimaat jira. Jimaan qofti mataansaa galii salphaa miti kun Oromiyaa irraa ba'a 100%. Kanaaf Oromiyaa kana akkamitti deebinee boxobboxnee qabeenya ishee saamnaa irratti amma Amaarri karoora ajaa'ibaa baafatee maqaa lola kanaatiin herregataa jira jechuudha. Hanganan baase hangammaatti hanganan irraa barbadaa'e kana kun 280 xiqqoodha naannoodhuma Amaarri TPLF to'atee ture sana qofarraa kan dhufeedha barkun. Isa walii galaa immoo bajeta anaa kennameyyuu waraanaaf hin baasaa ture waan ta'eef bajeta sana bakka naa buusaa. Isin yeroo tiraakteeraaf maallee agarsiifattanu qamadii oomishtanii achi keessatti of agarsiiftanu Oromiyaadhaan ni beekama. Nuti lolatti turre waan ta'eef amma hudha keessan qabneeti bajeta lolaaf baafne sana isinirraa fudhannaadhaaf eenyutti dhufaa jira? Oromiyaatti dhufaa jechuudha. OPDOtti dhufaa jira. Jedheen ture amma dura. OPDOon kana irratti deebii maalii kenniti? Barcuma ofiitii jettee jechuudha waan biraa miti. Yes ni kenniti maallaqa uummataa maal kilabii kubbaa miilaa Faasil jedhamu Amaaraatiif birri miliyoona 20 kennine Shimallis. Birriin Oromiyaa rakasa abbaa barbaade budduqsee fudhata maal rakkoo qaba. Kanaafuu ammas kanaafis biliyoona meeqa akka qopheessanii lafaa qaban ifatti baasanii kennuu dhiisuu danda'u dhoksaadhaan qabeenya Oromiyaa buqqisanii Amaaraaf kennuuf qophaa'an kana sirriitti beeka. Kun immoo aangoo jiraatti dhufa jechuudha. OPDOon odii ishee waliin dhiiftu kanarratti. Kan biraatu hin taane walumaa ishee waliin dhiiftu jechuudha. Kanaaf naannee barcuma iseetti dhufa dubbichi. Goolii guddaa taasisti deemaa rannan jedhu tokko kana jechuudha. Kanaafuu isa gaa waa'ee Tigraay irratti hin duullamu duulluu sana irratti iyyuu walii galtee irra gahuu hin danda'an fagoodhaan malee dheedhiidha wantichi. Mariin araaraa amma jedhamee odeeffamu kunis walii isaanii gidduutti. Biltsiginnaa Izeemaa Abin gidduutti. Jechuun warra finxaaleeyyiidhaa fi warra abshaala gidduutti. Jara kana lamaan gidduutti waan biraa miti beeka. Rakkoo biyya sanaadhaa hundeedhaan furuudhaaf otoo hin taane mariin odeeffamu kun marii aangoo dheereffannaati. Nun jeeqinaa. Aangoo keenyatti akka alagaan quba kaa'u akka humni biraa quba kaa'ee nun diigne nun jigsine nun jeeqinaa mooraa keessatti nun jeeqinaa hojii keenya hojjennaa walii gallee kan jedhudha. Waanuma bara 2001 TPLF fi mooraa yaadee keessatti ta'ee ture sanatu wal fakkaata sana lola Eertiraa booda jechuudha. Lola Eertiraa booda Mallas Zeenaawii waraanni Itoophiyaa asabiin gahee deebi'uu qaba asabirratti deebi'uu qaba jedhee ajaja kenninaan warri kaan warra akka Siyyeefaa warri biraa immoo warri Amaaraa kunis jechuudha. No Asmaraa galuu qabnaa xoofnee Shaabiyaa dhabamsiifnee Asmaraa dhaqnee alaabaa keenya gad dhaabuu qabna warra jedhutu ture jechuudha yeroo sana waggaa 20 dura.
Tanarratti adda bahanii bakka lamatti bahanii TPLF bakka lamatti cabee hin fishfish jedhu jirri. Goolii keessatti dhalate sana jechuudha. Bakka lamatti wal cabsanii garee Siyyee garee Mallas Zeenaawii jedhanii bakka lamatti wal baasanii gareen Mallas Zeenaawii garee Abshaala ture. Warra kana dhahe jechuudha. Nyaate warra Siyyee qabee guuree mana hidhaatti naqe sababa musfinnaadhaan wal qabsiise. Maybe amma son takkanaa dhufuu danda'a jira kana keessattis kana beeka. Gareen amma Abshaala ofiin jedhu kun gareen Abiyyi Ahmad warra finxaaleeyyii Amaaraa sanaa waan adda addaa gochuu danda'a ta'a. Garuu salphaa miti isa kanaaf baay'ee salphaa ulfaataadha. Mallasiif salphaa ture sana gochuun. Salphaa ture sababa mataa isaa qaba ture inni gaafa sana Eertiraatti irraa harka qabeefis rakkoon dhiigaas waan jiruuf. TPLF keessatti waan sana hojiirra oolchuun ulfaataa ture garuu haa ta'u malee warra jajjabaa qabachuudhaan itti milkaa'eera bara sanatti. Kun garuu waan salphaa isin ittiin fakkaatin. Kaleessa ajjecha Saaminoo Tsiggee Ambaachoo Mokonnin sanaan iyyuu waan galmaa'ee lafa jiru jira waan ta'eef ammas dubbii sanatti deemuudha taanaani akkanaan toluuf deema jechuudha. Kanaafuu garuu naannee waan kana mo'achuudhaaf ulee malee humna malee araaraan walii fixachuu hin danda'an tokko kana. Inni kaan waa'ee Itoophiyaa barbaannu sana fiddu amma kana booda carraa biraa hin qabnu yeroo nuti Itoophiyaa kaleessaa sanatti deebi'uu barbaannu kan jedhuunis jabaatanii dhufaa jiran jechuudha. Kaartaan amma babahee alatti maxxanfamu kun tasuma lafumarraa ka'ee dhufe isinitti hin fakkaatin. Mul'ata adda addaa qaban akkaataa itti Oromiyaa kana ciran irratti waan adda addaa bareechanii qaban jechuudha. Actually OPDO keessatti warri kana mormu jira waan haaluu hin dandeenye jira. Kana mormuu diduu dhabuu kana mormuu jechuun ammoo gaaffii Oromoodhaa fudhatanii deemaa jiran jechuun miti kana fubadha. Dantaa isaanii jedhanii aangoo isaaniitiif jedhanii OPDO'n waan akkasii kan morman. Maaliif jennaan Oromoon nun dhiisu kaa. Oromiyaa bakka lama sadiitti baafta taanaan Oromoon nun dhiisu. Gaafa sana aangoo keenya irraa kaana waan ta'eef biddeena keenyatti dhufaa nageenya keenyatti dhufa wanti kun kanaafuu isa kanan fudhannu jedhanii walitti deebi'anii wal mormuun waanuma jiraatu. Kanaafuu garee Abshaala jirra akkasii kun. Caasaa amma jiru kana qabanneetumatti deemnaa turraa hojii keenya hojjenna warri jedhu Abshaala hamaadha jirra akkasii. Diinni keenya hamaan jira akkasiiti. Maaliif jennaan jijjiiramni dhufu akkasitti. Oromoo keessatti jijjiiramni dhufu biyya kana keessatti jijjiiramni dhufu hin jiru. Akkamma jiru kanatti deemnaan jechuudha. Maaliif burjaajeetuma irra namni keenya gariin burjaajeetuma cal jedheetuma akkaataan harkaa babbadeen kaanis otuma jedhu barri waggaan lakkaataa deema jechuudha. Warra raadikaalistii akkasiiti. Warri waa cabsuuf haa ta'u tolchuuf haa ta'u warratti jedhee deemu sana wayya beeka. Amaara wajjin nama Amaara warra ija babaasee nutti dhufu kanatu irra wayya. Jara wajjin gar tokkotti wal baafna waan ta'eef. Warra nu fakkaatee kaardii keenyaan taphachaa nurratti aangoo dheereffachuu barbaadu irra diina keenya kana beeka. OPDO yoo ta'e akkasi. Kanaafuu bilisiginnaa keessatti wanti deemaa jiru kana jechuudha. Amma gara keenyatti deebina. Waa'ee waraana bilisummaa Oromootti deebina. Yeroo kun dibu kaahee laaqamee marqamu waraanni bilisummaa Oromoo hoo maalitti jira akkan jedhu gaaffii nama baay'eeti. An hamma nu hubannoo qabutti waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa tokko lola malee oolee hin beeku. Bakka adda addaatti lolaa jira. Kibba Oromiyaa keessaa lolaa jira. Lixa Oromiyaa bakka adda addaa keessaa lolaa jira. Amma immoo baha Oromiyaatti lola ajaa'ibaatu deemaa jira. Odeessuma irra qabnuun illee naannoo ciroo kanatti lolli cimaan deemaa jira. Waraana bilisummaa Oromootiif humna bilisiginnaa gidduutti jechuudha. So lolli kun deemaa jira. Garuu sagaleen lola keenyaa maa dhagahamuu dhabeen ammas gaaffiidha. Qabsoon Oromoo kun yoomuma dhagahama yoomuma ammasaaf gahu hamma humna isaa hamma guddina isaa gabbayee dhagahamee miidiyaa hunda hawata kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. Ijoolleen keenya lolaa jiran wareegamaa jiran guyyaa guyyaatti. Qabsoon hin dhaabbanne ammoo rakkoo keenya jala murree dubbachuu qabnutu jira. Rakkoon kun maanni? Hojii qawween hojjetamu hojii siyaasaatii wajjiniin yoo waliin qindeeffanne eessayyuu gahuu hin danda'u jira keenya. Rakkoon qabsoo Oromoo yeroo ammaan tanaasa kana.
qawween siyaasaa wajjin qindaa'u malee poolitikaa Itoophiyaa ammaantanaa kana keessatti galii isaan ga'u yoo galii isaa geesse balaa biraa hedduu fudhatee dhufa. Rakkoo adda addaa nutti fudhatee dhufa. Rakkoo borkeessaa ba'ullee nu rakkisuu danda'u. Kanaaf falli jiru wanni walii dhaamnu karaa dandeenyu hundaan dhaamaa jirra. Akka uummataattis asirratti wanti dubbannu dhiibbaa kan gochuu qabnu qabsoon Oromoo qawweef siyaasaa akka wal qindeeffatu irratti hundi keenya qooda keenya gumaachina. Warri hoggansa qabsoo kanarra jirus warri akka uummataatti gumaachaa jirus kana irratti qooda keenya gumaachina. Yoo akkas ta'e malee galii keenya hin geenye, yoo akkas ta'e malee dhagahamnu, yoo akkas ta'e malee miidiyaarraa sagaleen keenya dhabamnaan qabsoon wareegamni amma ijoolleen bosona keessatti wareegamaa jirtu kun hundi zeeroodhaan maltipilaayii ta'uu deema. Zeeroodhaan maltipilaayii ta'uu qofa immoo otoo hin taane warri qubatti qabee deebisee immoo warruma Oromoof jecha wareegama qaalii amma jedhamu kana lubbuu kaffalaa jiru kan immoo deebisee yakkuu bor dhufuu danda'a jechuudha. Gaafa kasaaraa wayitti gallee eessa jira waraanni bilisummaa Oromoo? Meerra yeroo asii Amaarii dhufee ganda Oromoo kanatti gubbu yeroo kana eessa jira? Maal taa'aa jira? Maali? Warri jedhu afaan irratti salphaadha beektu kana dubbachuun. Warra laalaa sana ibidda sana keessa jiruuf garuu balaa guddaadha. Abbaa beeku beeka kan. Teenyee namatti quba qabuun salphaadha. Kanaafuu waraana bilisummaa Oromootti quban qabinaa gargaaraa wajjin dhaabbadhaa waan hanqate guutaa fi jenna. Gama biraatiin ammoo waraanni bilisummaa Oromoo hanqina isaa guuttachuu qaba. Qawwee qofa dhukaasuudhaan qabsoo siyaasaa uummata hammana gahuu kana milkeessuun hin danda'amu. Hojii siyaasaa hojjedhaa. Warra siyaasaa hojjechaa ture hojjechaa jiru hojjechiisaa. Waliin hojjedhaa. Dirqama walii kennaa. Miidiyaa Oromoo hin baqatinaan lagatinaa. Miidiyaa barbaadaatti deemaa dubbisa. Yoo miidiyaan illee sin dubbisuu dide. Malee miidiyaadhaa sin dubbisu miidiyaa tokko lagatinaa. Sababni isaa maanni? Akkamitti ta'a? Eessaan Oromoodhaan wal argina? Bakka Oromoon miliyoona meeqaan nu arguu danda'u dhiifnee bakka xiqqoo tokkotti qofa dubbachuudhaan qabsoo amma guddaa amma naga'u kana gangalchinee galiisaadhaan gahuun ulfaataadha. Isinis wareegama hadhooftuu kana caalutti dabalaa deemtanuun abdii murachuu dandeessu. Wareegama hin taane lubbuu keessan dhabuu dandeessu jechuudha. Uummanni guddaan kun akkamitti wal gargaaruu yeroo gaafatu kanatti karaa ittiin uummata argachuu danda'anu gabaabaa ta'e carraa babal'aa jiru kanatti fayyadamaa isinis. Gama sanaan hanqinni jiru kana isa kana guuttadha. Uummanni keenya immoo kanarratti gargaara. Komiidhuma waraana bilisummaa Oromoo komatamu caalaa teenkiyuu kan jedhamutu caaluu qaba. Komiin nuti wanti komii jedhamu hin jiru. Hanqina nama dubbataa jiru komii guddaa miti. Hanqina kana guuttadhaa. Kun amma waan wallaaluma irraa dhufu miti yookiin immoo waan hammeenya irraa dhufe miti. Garuu hojiidhuma irra jiran sana qofa irratti xiyyeeffachuu irraa kan ka'e wanti biraa nu barbaachisu hoo maali kan jedhu tilmaamuu ilaaluu dhabuudha jechuudha. Qabsoon saba kamiyyuu gobla lamaan bararu malee galii isaan dhaqqabu. Gobli tokko gobla waraanaati. Gobli lammaffaan gobla siyaasaati. Qabsoon Oromoo gobla lamaan kanaan bararuu qaban jedhaan yeroo hundumaa. Fakkeenya 2018tti qabsoon Oromoodhaa gobla siyaasaa qofaan galii dhaqqabee ture. Galii yeroo isiniin jedhu diina isaa cabsee ture. Amma tokko diina guutuutti hin cabsine. Parsantii 50 cabsee ture. Injifannoo guddaadha sun waggaa 30 meeqa booda kan dhufeedha jechuudha. Garuu salphaatti irraa butame injifannoon sun maaliif jennaan gobla siyaasaa qofaan bararaa dhufe gobla waraanaa hin qabu qawwee hin qabu waan ittiin injifannoo sana tikfatu hin qabu ture. Qawweedhaafis ilaalchi qabnu 2018 irratti laaffatee ture jechuudha dogoggora guddaa. Qawwee keenya sirneeffachuu dhabuurraa kan ka'e qawwee dabalataa horachuu dhabuurraa kan ka'e warra qawwee baatu jajjabeessurra amma lakki karaa nagaan aangoo qabanneerraa aangootti dhufneerra dhiyaanneerra waan ta'eef qawween hin barbaachisu konkluuziinii jedhurra gahuun sun nu miidheera jechuudha yeroo sanatti. Sun akka ta'u wanti godhe waan adda addaa jira sana hunda keessa galuu hin dandeenyu. Ammoo wanni ifa galtuun tokko odoo gaafas humna waraanaa gahaa qabaanne humna hidhatee jiru yookiin kan mootummaa sana sirriitti keenya godhanneerra yoo ta'e. Yoo sana ta'uu baate immoo humna bosona keessa jiru gahaatti qabna yoo ta'e akka 2018 booda salphifamne waggoota 3 kana salphifamne kana hin taanu turre jechuudha. Jajjabaa keenya nyaatanu ture jechuudha. Jajjabaa keenya qabanii hidhaatti naqanu ture jechuudha. Sodaatu turan. Gaafa mana Jawaar marsan 2019tti akkatti OPDOon hollachaa dubbattu argitanii tumti Shimallis Abdiisaa fa'aa akkatti hollataa dubbate argitanii dhiifama gaafachuu fi warra kana godhe akka seeratti dhiyeessinaa maali waan adda addaa.
Maaliif akkas ta'e gaafas xiqqoo ammuma ta'eef Oromoon hin sodaatama ture gaafas. Qawween qabu bara. Odoo qawwee qabaate immoo sana caalaa sodaatama ture jechuudha. Jawaar fa'aa hidhamuu dhiisiiti titiisarraa namni buusu hin jiru kaasu hin jiru jechuudha. Sila. Hacaaluun akka nugusaatti Teedii Afroo caaleetti Itoophiyaa keessatti akka barbaade baroodee deemuu danda'a ture jechuudha. Akkanatti mucaa keenya karaatti nambisan ture.